Hattuun baranaa jarana. Dursee siin hattuu siin jedha tokko. Dafee. Ati ganaa dubbii dubbii qulqulleeffachuuf ati ganaa naa dubbii lallaaltu dursee taat hattuudhaa siin jedha. Mataa gadi si qaba. Lammataa Feesbuukii kaffalee hiriirseet gootittii gooticha jedhee tsaafsifachaa oola. Laxxafamaa oola. In laxxafamtaa laxxafamaa oolta malee ciccituun kee nu ooltu. TV na na TV Oromiyaa gaazexessoota ogeessota dirree waraanaa irratti bobba'an kanaaf badhaasa akka Addisuun jedhe irree guddaa miti qarshii miiliyoona bir miiliyoona bir miiliyoona bir miiliyoona bir miiliyoona birrii kana sirriitti hin beeku ani birrii kana sirriitti hin beeku ani birrii kana sirriitti hin beeku ani. Amma Awurooppaa keessa daakuun hin jiru. Amma nu kan yaaduu qabnu akkamitti dafnee oomishnee ishii ofii isa oomishne immoo ofii nyaachuu qofa osoo hin taane xinnoo nyaannee baasnee akkamitti gurgurree birrii argannaa isatti cinqamuu qabna. Baasnee akkamitti gurgurree birrii argannaa isatti cinqamuu qabna. Faayisaa beektaa ati? Diimadha moo magaala? Faayisaa saba biyya keenya harreedhaan bishaan moo? Isa wanatti fakkaate gaafa inni isa laalu. Nyaara kana keessa ol fakkaata. Mana namaa irratti akkam kam si godhu hin laalte. Kana booddee manatti si hidhee ba'a. Namatti hin dhaga'amtu. Tasuma nama harkaa baasa. Jarri koo Maqalee galanii waggaa 2 turanii maal jedhaniit hirriba keessaa ka'an. Innaa hirriba keessaa ka'an Maqalee jiru. Gaafa hirribaa keessaa ka'anii dubbiin harka hin jiru. Malee koo gaafa duraa sana wattaaddara kudhanii nu fixu turan. Simple. Oo Shimallis maraate maal gootan? Waa tokko iyyuu. Yookaan Amaanu'elitti ergitanii qabsoo keessan itti fuftu. Ana faana maraattaa? Yoo maraachuu diddee yoo shime. Deliver gochuu baadhee hoo saasoxxaanyaallee. Obn miidiyaa boqqoolloti. Isin miidiyaa boqqoolloti jedhanii nutti qoosaniif eeyyeen dhugaadha. Nuyi miidiyaa boqqoolloti. Warri hoolaa harkiftanii mana namaa dhaqxan isinuu mataan keessaniin hoolaadha. Isinuu mataan keessaniin hoolaadha. Baay'ee nun fayyadu. Nun fayyadus nun barbaachisu. Sabboonummaan hojiidha. Eenyutu sabboonaa tokkoffaa eenyutu sabboonaa dhibbaffaa? Mootummaan Oro- Mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa sabboontotaati. Baga goota akkasii akka keessanii kana gadameessa Oromoo dhalchee isiniin jechuu barbaanna. Dooktar Abiy guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Hubataniiru waan ta'aa jiru. Inni keenya amma waan ta'aa jiru waan hin galuuf tokko tokko. Intala fiqaaduudhaan dheeraadhaa jedha. Utuma argu. Namicha kiiloo dhibbaaf wayii dhiiseet isaan 200 jedhaan. Akkana namni keenya tokko tokko.